Eegalu? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Daawwattoota keenya egaa insha Allah har'as marsaan teenyata sadaffaadha karaa buunee jirra. Har'a insha Allah bobbaan teenya Harargee Bahaa, aanaa Miidhagaa Tolaatii fi aanaa Baabbileeti jechuudha bobbaan nuti har'aan tana jirru. Amma immoo Harar masgiida Arattanyaa keessatti argamna. Midhaan nuti har'aan tana qopheessine abbootii maatii 2000f qopheessine. Maatiin 1000 Miidhagaa Tolaa, maatii 1000 aanaa Baabbileetiif kan gaggeessinu jechuudha. Warreen har'aan tana akka gabaasatti nurraa qabadha. Irra deebineetiin isin hima, akka gabaasatti nurraa qabadha. Warri nuti har'aan tana midhaan isaanii gaggeessaa jirru Oromoo Kuweet, warra gartee Kuweet irraa maallaqa isaanii nu biratti ergan isaanii tokkoffaa. Har'a gaamaa waan walitti idaanee deemnuuf jecha baanaarri karaa lamaattis ida'amaa deemaa jira. Zayitii dur bakka lafa fottoysinu har'a Miidhagarra Baabbilee irra baanee Baabbilee irraan karaa Miidhagaa waan dabruu deemnuuf jecha kana gaggeessaa jirra jechuudha. Kuni kan itti aanu baanaara warra na qabi ilaala akkanatti. Akkanatti dura naa qabi. Warra Afooshaa Baha Oromiyaa, Denver, Colorado, isaanirraas gargaarsi kan nu bira dhufe har'a kana keessa gaggeeffama jechuudha. Warra Afooshaa Denver, Coloradoodha. Obboleessa keenya Maftuufaadhaan kana bira ga'e jechuudha. Asumaanuu gaa peejii sheekaa irratti wanni argamnuuf har'a sheenii ammaas dhimma hojiidhaatiif biiroo seenanii waan jiraniif jecha bakka sheekaa buuneeti waan kana ka gaggeessaa jirru. Jilli kanuma sheekamiin durfamu ta'ee har'a bakka lama qoodama. Murni takka karaa Miidhagaa Tolaa waggaa deemu san warri fuudhee deemuun Sheekh Taajuu fi Sheekh Abdulatiif Mattaanfaadha tahan insha Allah. Warri karaa Baabbilee deemus aanafaa taha insha Allah. Abbootii amantiidhaa kan aanaa Baabbilee irratti argamanis isaanii wajjin waggaa Baabbilee irra geenyee kan wal isin garsiifnu ta'a. Kana gaa har'a duulli kanaatu gaggeeffamaa jira. Sheekh Taajuu otu warra bakka makiinaa gurguddaa san dhayineeti irraa kalaamna qaceellotti. Saniifuu insha Allah namni gaa gargaarsa kannate gargaarsi isaa bakka ga'uu fi hawwaa gargaarsa biraa kan lammadaa deebi'ee kannachuudhaaf jechuudha. Kanaaf insha Allah nu faana turaa isin hin jenna. Makiinaa gaggeessuudhaaf egaa amma kan warri jilli deemu hundinuu bakka takka osoo hin dhufinnaa fi sheettaajuun gabaasa kannineeti. Akkasitti gaqqaceelchina jechuudha insha Allah. Makiinaaleen kaanis kana. Makiinaan kun gaa akka duritti kintaala waa xiqqoo waa xiqqoo osoo hin taane irra wayyeessinee firraa 250 250 irra neyne rakkoo geejjibaa waan qabnuuf jecha. Itti aanee kanaas kunoo warra Kanaadaa Vancouver, warra Kanaadaa Vancouverii baanaarri isaanii bifa kanaan ergaan isaanii bakka ga'eefii jira. Asitti ol dabri asiis kunoo dubartoota keenya warra Saa'ud Arabiyaa, Jiizaan magaalaa Beesh, Saa'ud Arabiyaa Jiizaan magaalaa Beesh warra argaman guruppii akka WhatsApp irratti Afran Qalloo jedhanii jiranii isaan kunis akkanatti na jalaa katabadhu laal booda irra deebitee kan ni qaceellotti. Kana kan itti aanu har'a wal keessatti ooyyoytee haada ittiin tolfanne insha Allah. Jamo itti naa qabi asitti. Kunis warra Kanada Edmonton Afooshaa Baabul Khayri warra jaamu. Edmonton Afooshaa Baabul Khayri warra jaamu akka gabaasa sirriitti nurraa fudhattan insha Allah isinirraa barbaanna. Maaliif amma kara kara baan amma kaan Miidhagaa ba'ee kaan Baabbilee waan bo'uuf jecha Harar Arattanya irratti gabaasa kana kanneneeti kan isinii gaggeessaa jirru jechuudha. Baanaarri inni itti aanu kottu gabana naa kottu. Kunilleen warra Miidhagaa deemurraa tahanii dirmachuu lammii fi obboleeyyan biyya Faransaay irraa. Biyya Faransaa tun waan ajaa'ibaa garee gartee haadha Muraadii fi haadha eenyuutiin durfaman, Mariyamiin, garee haadha Muraadii fi haadha Mariyamiin durfaman tireena koruudhaan lafa dheertuu deemtee siisan taarika qabdi. Waan kana walitti qabdee kan bakkaan gahaa turte. Kanaaf insha Allah akka gabaasatti kanaas nuuf qabattan. Kunoo kun Miidhagaa Tolaa deemaa jechuudha. Kottu baanaaratti aanu. Kan warra Faransatti aanee, kan warra Faransatti aanee kana gaa bifa kanaan amma qaceelchuu deemna jechuudha. Makiinaaleen kun makiinaa gurguddaadha. Midhaan guddaa fe'ee maatii 1000 takkaaf qabatee deema jechuudha. Maatii 2000 walii gala. Zayitiinis makiinaa reefu isin garsiisirra jirti. Waliin maatii 2000 har'aan tana kan gaggeessinu tahaa jechuudha. Kanaafuu inshaallah du'aayii sheektaajuunis isinii godhee, warra biyyoota gartee amma maqaa dhodhoyne kana sheektaajuun hanga qabatees irraa yaadates irraa kalaame kaanillee du'aayii isinii godhe inshaallah. Du'aayii qaceelloo godhiif sheeka jarri kun beektaa lafaanii biyya namaa kuulii dalagaadhaa hawaasa gargaaraa jiran. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyyaa keessaa ala jirtan jechuudha. Waan kanarratti hirmaattan, obboleeyyan keessan, haadha teessan, abbaa keessan, akaakuu keessan, ilmoo teessan warra beela'e nyaachisuudhaaf warri irratti hirmaattan, Rabbi midhaan jannataarraa Rabbi isin haa nyaachisu. Uffata jannataarraa Rabbi isin haa uwwisu. Haa obaaftaniis Rabbiin naanni ganabii irraa Rabbi isin haa obaasu jechuudha. Kanaafuu gaa obboleeyyan kiyyaa ka Kaanaadaatii fi ka Saudi Arabiyaatii fi ka Faransaay. Faransaayii fi hedduudha jechuudha. Kanaafuu warri irratti argamtan ammallee harka keessan deeffattanii akkan teenye Rabbii haaliqallee kan nu kadhattan isin gaafachaadha. Isin ammoo warri nyaachiftan, Rabbi tujjaara duniyaadha. Huliirraa Rabbi isin haa baasu, wallaahi alcaziim. Tujjaara duniyaa, tujjaara akhiraa Rabbiin isin haa godhu isiniin jenna jechuudha. Ammallee khayrii tanarraa mu'minni khayriirraa hin quufu hanqa du'ee jannata Rabbii seenutti. Ammallee irratti hirmaadhaadha. Namni waa kennatu balaan takkalleen isatti hin geessu. Kanaafuu namni nama beelawa nyaachisee Rabbiin isa nyaachisa, Rabbi isin haa nyaachisu. Duniyaa irratti akhiratti Rabbiin rakkoo duniyaa akhiraa Rabbi isin hin garsiisin. Rizqii samii jirtullee bakka jirtutti Rabbi isinii gataa buusu, ta dachii keessa jirtullee Rabbi isinii haa baasu, ta fagaattillee isinii haa dhiyaattu, ta dhiyaattillee isinii haa laaffattu, ta xiqqaatte isinii haa guddattu, ta guddatte keessallee Rabbiin barakaa isinii haa kaayu. Obboleeyyan kiyyaa ka ammaa akka Umar nuu himanitti jechuudha, ka Kanaadaatii fi ka Saudi Arabiyaatii fi kanummaan biyya guutuu tana keessa jirtan, ka as keessaa irratti hirmaatees, isaan kanaa ka fuudhee waan amaanaa isin itti kennitan bakkaan geesse kanaas Rabbiin tujjaara duniyaa ka akhiraa Rabbi isaan haa godhu. Kanaafuu obboleeyyan kiyyaa kaka waan kana kaasu jirullee Rabbiin khayrii duniyaa akhiraa walitti isinii haa qabu. Obboleeyyan keenya ka biyya alaa teessanii wallaahi laffaatanii akkanatti waan kana ummata keessan cinaa dhaabbatan, Rabbi isin cinaa haa dhaabbatu. Mirga keessan Rabbi isinii haa ta'u, fuuldura keessan duuba keessan Rabbii tokkichi isinii wajjin haa jiraatu jechaadha. Kanaafuu amma gargaarsi kun kara Baabbilee deema. Umar Sheekafaan gara Baabbilee, Umar Ismaaciil Baabbilettiin deema, nutilleen karaa miidhagaa tolaattiin deemna jechuudha. Kanaafuu khayrii duniyaa akhiraa Rabbi walitti isinii haa qabu, hamtuu duniyaa akhiraa Rabbi nurraa haa qabu. على ذلك بحق سبحان ربك. رب العزة عما يصفون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبو قال لك إذا ماكينة إيه إيه. Aratanya. شو عبد اللطيف الدمنة؟ عبد اللطيف ni dhufa silaa'uu makiinaan haa deemu. آه.